Rabbi jaannata ofiitiin isaa gammachiisu. Rabbi jaannataan isaa gammachiisu. Ilmi namaa tokko ufumaa algaa ofiirra rafurraa du'aa, tokko maatiirraa du'aa, tokko biyyarraa du'aa yaala. Muhammad amma nama akka san biyyarraa du'ee nama akkanaa kana gadi qabne karaa. Muhammad Ishatuu kaa'uu keessaniif akka ulamaa magaalaa kanaatitti hedduu isin galateeffannaa, hedduu isiniin boonnaa. Abbootii qabeenyaa ta'ee, abbootii aangoo dhalataa biyyaa ka biyya ala jirullee ta'ee, dhiiraa dubartiinuu hundi keessanuu akka ulamaa magaalaa kanaatitti nama jaalannu ka isin jaalattan ka dhabne kanaaf ishaaraa isaa kaa'uu keessaniif hedduu isin galateeffannaa, nu galatoomaa. Afaan keessan Rabbi tokko haa godhu, waan darabdaa Rabbi isinirraa haa qeebaluu. Kabajamtoonni keessummoonni guyyaa har'aa eebba gamoo kanarratti argamtan, du'aa'iin dura waa tokko dubbachuu barbaada, garuu aalim umurii irraa bu'uufi dhaabachuuf illee dhiifama godha. Wanti galu kun gammachuus qabaa, gaddas qabaa. Akkuma beekamu, gammachuun fooqeen maqaa obboleessa keenya Muhammad Ishateetiin bitamee, inni addunyaa agallee jiraate, ashaaraan isaa asitti hafee, ilmaan isaatii maatii isaatii hafee, kun gammachuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaan guyyaa haasawa dheeraa haasawanii miti. Warroonni godina irraa dhuftanis, kan magaalaa kanaa dhuftanis, uummanni kabajamoon gurguddaan mar bootaa akkanaatti argamanii obboleessa ofii utubuun gargaaruunis waan guddaa. Gargaara bira dabree ammas sagantaa kanarratti argamanii eebba fooqii isaarrattis dhufuun keessan kun waan baay'ee nama gammachiisu. Ammas abdiillee waan namatti horooyiiti. Namni isin keessaa hojii gaarii dalagaaru, namni ummata biratti hojii jaalatamaa dalagaaru, atillee gaafa duniyaa kanarraa deemte ijoollee keetiillee waan akkanaattu jira. Umrii ijoollee isaa Rabbi haa dheeressu, isa Rabbi jannata haa kennuu fi nama hundaayyuu kan biraa deeme akkanumatti nama yaadatu Rabbi nu haa taasisu. Hedduu isin galatoonfannaa, nu galatoomaa, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Muhammadin yoo taate tokkoo nama jannataati jennee abdii qabnaa, waan Rabbi dalagu hin beennu. Nama umraa dhaqee dambii miidhatee akka deebi'een badii odoo keessa hin deemin Rabbi isaatiin wal qunnamee gaafa deemu, wanni guddisee yaaddoo natti ta'u tokko an ijoollee barattoota markaza hifzii qur'aanaa kan biratti barataniif nama 30f uffata bitee qopheessee ergee, uffanni sun odoo hin dhaqqabin inni qabriif lixe. Garuu inni gidduu keenyaa dhabamuun gadda naasuudha. Kun ammoo ergaa of keessaa qaba. Keessumichaa ergaa guddaa akka taate hayni kun nama waa beekuu fi nama barateef gahaa jedhee yaada. Dhaamsi xumuraa ammoo atillee waan gaarii hojjedhu, waan gaarii mul'isii, ummata biratti jaalatamii jechaan yoo dhaamsa xumuraa ta'u, bira dursinee obboleessa keenya kabarree Rabbi isa haa araaramu. Rabbi warra jannataa isa haa taasisu. Safee jannataa keessa Rabbi haa qubsiisu. Kabarree Rabbi haa araaramu, ka hafe Rabbi haa guddisu. Daa'imman tana Rabbi nu haa guddisu. Bakkaan Rabbi nu haa ga'u. Maatii isaa maatii bakka ga'u Rabbi haa taasisu. Wanti nama gammachiisu, namni kun waan gaarii dalaynaan, waan mi'aawaa dalaynaan garaa isin nyaatee, dalagaa inni dalagaa ture sun garaa isin nyaatee, abboota qabeenyaatiif aangawoota mara waan guddaa kana gartanii bittanii tanii fi wanti isinitti dhaamu, nama jechuun nama gaafa inni du'e wanti isaa marri du'e osoo hin taane, nama eega du'ellee gurri isaa duubatti hafu, nama gartanii oduun isaa duubatti hafee haasawamuu. Warri hojii harkaa qabdan, ani gaafa du'e duuba kiyyatti waan badaa kiyyatu hafuu hedamoo, waan gaarii kiyyatu qaaqamuu hedaa jettanii, hojii keessan hojii qulqullina qabu, hojii hawaasa biratti akkaan jaalatamu. Hojii Amaara hin jenne, Oromoo hin jenne, kaan gadi qabuu kaa ol qabuu hin taane ija tokkoon nama laaltanii aangoon isin harkaa qabdan kun ergisa ta'uu hubattanii namni kun jaalatee hin deemne guyyaan gahee jennaan dhaabatee ka godinarra jirtus ka aanaa irra jirtus ka federaala jirtullee wanti kun ergisa wahiitii ammaana harkaa fuudhamettanii hojii boonsaa hojii gaafa sirraa deemtan duuba keessa waan gaariin haasa'umu dalagaa isiniin jedhaa warra waan kana keessa xaartan guutuu rabbi isinaa milkeessuu hajaa guddaa kan qabu nama dabre rabbitti nu haa araaramuu dalagaa gaarii dalagatee jiraa rabbi irraa nu haa qeebaluu warra akhiratti milkaahu rabbi nu haa taasisu isinii gargaartanillee gaafa asirraa deemtan duubni keessan tolee maatiin keessan gargaaramu isin haa taasisu jedhaa Allahumma salli alaa Muhammad. Rabbi jannata isaa haa kennu, Rabbi isaa haa araaramu. Garuu kanallee ka maatii kana baaqatu Rabbi haa taasisu, maatiin kun ka fiixaan ba'u Rabbi haa godhu jedha. Galatoomaa ulfaadhaa milkaayaa, wa sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammad. Obboleessa keenya kanirraa deeme kana Rabbi isaa nu araaramu. Yaa Rabbi nu araarame. Yaa Rabbi nu araarame. Jannata ofii guddaa jannatal firdoosin san Rabbi isaa haa heeru. Jannata guddaa Rabbi isaa haa heeru. Itti aansee ammallee maatii isaallee Rabbi isaa haa guddisu. Darajaa inni gahe kanaa ol Rabbi isaan haa taasisu. Atillee warra asi baatee hiriyoonni isaa ka hojiin hiriyaa, ka dhalootaan hiriyaa, ka aanaa, ka soddaa ka asi baatee Rabbi ulfinnaan Rabbi si haa galchu. Namni isa bira dhaabatte booda keellee nama si bira dhaabattu Rabbi si haa taasisu. Garuu akkanatti isa ulfeessuun kun ergaa lama qabdi. Ergaa lama. Ergaan tokko anillee hin du'aa ofirra beekuu qabna akkuma amma sheekonni nuun jedhan atillee boruu gadhiiftee aangoo qabdu kana biraa deemta takka. Ergaan lammataa namni kalee gaafa jiru ka biyyaa ta'e namni kalee gizee biiroo taa'u ka ummataa ta'e namni kalee ummata ka gargaaru ta'e booddeen isaallee akkana toltii ergaan kunillee as keessa jira.